Nuti duba faaxeen lafatti hafnaa jireenyi qaalii fi. Kiyyaa kanaatu siin taane. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya warri maatii keenya taatanii fi maatii keenya hin ta'in hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isinirraa haa jiraatu. Warri maatii keenya hin ta'in maatii keenyatti dabalamaatii koflaa, bohaaraa, taphadhaa isiniin jenna. Gama viidiyoo haa seennu. Baddannoo. Baay'ee bareeddu. Biyya namoonni akka yaadataa keessan ba'at dachee kana irratti argamee sirbuu kootiif baay'ee gammadeera. Baga gammaddan. Yaadataa kumaatamaan as keessaa ba'utu natti mul'ata. Yaadataan as qofa miti Finfinneen illee kan isaati. As keessaayis yaadataa kumaatamatu jira natti mul'ata hunduu. Sinin jaaladha. Biyya abbaa biyyaatiin tana bakka keenyatu bakka Waan gizee nu fiddee miti. Biyya abbaa biyyaatiin tana Oromoo. Biyya abbaa biyyaatiin tana Warra abbaa biyyaati nuti. Bakka keenyatu bakka naa kan gizeen nu fidde miti. Jettee na waamti na waamti jarri. Jettee na waamti jarri. Baalagee waamti jarri. Wow. Wow, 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 wow. Cawwaaqaa cawwaaqaa. Akkam jirtu? Jigaayyoo akkam jirtu? Mana yaalaatiin dhufa. Dooktoriin rakkina waa irraanfachuu qabda naan jedhe. Galata kee yaa Rabbii. Maaliif akkas jettaree? Qarshii kana dura naa liqeessite waan irraanfattuuf. Ani lammiin gowwaadha seete innasuma deemee jechaadha. Kitaaba wantoota dhibba jechaadha irraanfachuu nama yaadachiisu innasuma bitadhe ka. Dhugaamo. Eh. Seerraadha kitaabichi. Kitaabichi moo bakka bitattan irraanfadhe. Lammi akka Bakkaan bitadheetiin irraanfadhee. Gaafa na jaalattu akka warqii, gaafa na jibbitu akka carqii. Deemuu achi awwahiin saalbaajii faranjiitii miti. Women. Women. Gaafaan si jaaladhu akka warqii, Eeshi. gaafaan si jibbu akka carqii. Atiitu fattaala laata mataa qorkii. Qoy mee an garuu nan fokkisaayi? Fokkista siin jedhani? Eeyyee. Waaqayyo nama tokko iyyuu fokkisiisee hin uumne. Akkoo nama tokko iyyuu fokkisiisee hin uumne. Qoy garuu siin maaluma si uume? Amma meeshaa hafarsoo irratti filannoo isinii fide kottaa filadha. A. Meeshaan hafarsoodha ulaa ula loon keessaa guuran fakkaatti shamarran baaleetu abaare. B. Meeshaan hafarsoodha makarajii suudaaniin shaayii itti dhaabbattu fakkaatti kamalee gurraattiidha warra jimmaatu abaare. C. Meeshaan hafarsoodha meeshaa duutee qabrii cabsitee baate fakkaatti warra wallooti abaare. D. Hunduu. Filadha. Mana afarsoo warningiin akkana mee tokko taa'ee tokko nyaatu ni jiru jechaa hundeessaa sii galee wal gaggalaafaa taati malee. Tiktaak jedha beed koppiliin naa godha. Koppiliin naa godha sii galee afarsoo fi warningii waliif firaa achi dhaqeetti warningii fudhadhee gad bu'e. Yaa ilaahii na dhaqqabeetti maajetii guddifadhe tiktaakii kana wayi wayi wayi. Da. Dhiirti ammaatiif maallaqni ammaa Barahaan qabdanii kana jechuun jecha duwwaati. kun isin fa'amuu didu. Kana nyaatanii. Intal waa'ee dhiiraa ni beektee ni yaadda? Yaadin. Haa? Yaadin. Sila dhiiraa ni beektaa? Hin beektu gaa hin beektu. Gaafadhu. Siif himama. Gaafadhu. Siif himama. Hattitti bococoo. Deebisaa gaarii. Eeyba mana barnootaa Sooreysa Yaadataa Juneydiitiin jaarame eeybisnee gala deemnu karatti xiqqisho shikif jenne haala kanaan. Harargee dheeyxee osoo hin gamaa galuun qaaliidha. Harargee dheeyxee ati osoo jimaa afaaniin hin tuqin, Harargee dheeyxee jimaa osoo afaaniin hin tuqin deebite jechuun shame, qaanyiidha gaa. Akkana itti ciranii fataa jedhanii abbaa shikif jee hafuura baafatee abbaan mataa qaxixaa gala. Hin waraabne, hin waraabne, hin sodaatin, hin waraabne, seefii godhuu wallahi. Australia, Ameerikaa, Kanaadaa irraa dhuftanii qaalimaa tiyya fuutanii achi galchitanii. Qaadhimaan teessanoo Kanaadaa, Australia, Ameerikaa irraa dhuftee numaa fuutee achitti hin galfanne. Maa nun galfanne? Maa hin galfanne? Fuudhanii achitti tan fuudhanii achitti galchan. Ni takkatti malee hundaa miti. Irra irra hedduun isaanii asitti hafanii jiran. Wardaan already fin dhufe maal shaqla mabbel. Wardaan isinirra jirti, warri wardaa arrastan hundinuu laal. Maaliif jennaan wardaan kana isinirra qabdi, yoo bareedina isinirra qabdi, yoo uffata isinirra uffattee qaamaa qabdi, yoo maal shaqla mabbel. Yoo gabbinaa isinirra qabdi, yoo dabbaa isinirra qabdi, yoo maal shaqla mabbel. Waa hundaanuu isin caaltee jirti, isin dura tarkaanfattee jirti. Nadhooleen wardaa arrastan hundinuu isiif hinaaftan. Intal qoqoree qoqoree kuduraa maal shaqla mabbel atuu hujilee qacartee fakkaata maal shaqla mabbel. Wardaa arrallee borullee isinirra jirti, takkittiin oolee mangittii tiyya wardaa tiyya afaan naa kaayyadhu. Ena irraa is qaqqamee homaa shilame bel akka duritti as bahi liivii teetterattis fataara raajii milqanyaa sharranyaa ta'e adawwii ta'e hunda laal. Halo. Aboo, salaam alaikum Jamal. Waalaikum salaam. Fayyumaami. Adaamaan jiraan jee, Adaamaan jira, Adaamaa awwadaa itaatee jirti, kunno namuma keenyaa taa'ee jimaa gurguru wayyaa aayyooti. Namuma Harargeetichi guuteen jee, Adaamaa walakkaa dhadhaabbannee kunno achi afaan kaachuu jirra nutilleen. Bilaal. Awoo, Jamiilaa takka akkamiin xaxxalasaa waa dhaltee dhiyoo tana. Ee, gara qabdiite, haakima geessaa gaa dhaltuuti ammaan tana haakima geessisanii mi. Bakka anuu baru bariiniin dhufaatite, amma achiin jira, dhageessee, Adaamaan jira. Kunnoo jimaa awwadaa hin qama'u jira gaa'ee akkanaati, ol deemii qame atilleen. Ol deemii afaan kaayyadhu, bakka amma achiin jira walakkaa. Eessaan jiroo? Adaama Bikka tam jirta. Haniidha. Haniin jira boo, haniin jira, bakka akkanaatti si qabaa, koottu. Koottu citta afaan kaan najimaa dheeraan qaban jee. Bakka ayya khayritti. Bilaal, wow. Viidiyoon isaa hedduu bashannana isaa fi bohaarsaadha, garuu uummata taa'ee si daawwatu jechuudha. Kana caalaa prank godhuudha. Kaameraa keecha dhoyfadhu. Garuu dhiifama yoo si aarsees. Namni hundumtuu yoo si ilaalu laphee koo na dhaabbata, qalbiin koo si sassata. Harargee dheeyxee jimaa afaan kaayyattee deemaa lulluuqqattee galtaa. Ta taphaa taphaa arabu narraa keeyyee, namtichi hedduu humna hin qabu, jaartii wajji wali utaalanii jaartiin kuffifte. Ollan iyyansa dhagayee dirmatee dhufanii hulaa dhadhawanii itti seenan. Hogga seenan isiitu kuffisee irra jira. Namtichi xiqqoo aqlii qaba, ta taphaa taphaa arabu narraa keeyyee. Reefu ni taphanne jechuu fakkaata. Bituuf deema moo wayi? Hatuuf deema. Abisha namuu sin argu. Beeyo namichaa si argaa namuu sin agarre. Fuudhi. Ara hin sodaatinii fuudhi. Si dhufani. Qabamtee haa akkam taata qabamtee haa akkam taata deebista moo hin deebistu? Foormi baqeessi ilaala ammaa isin dhaabbatin dhaabbatin foormi baqeessi. Waaw faami. Guys, Maammadoon Eeshi ani Maammadoon hin fuudhuu jireenyi qaalee jee. mirga Nuti duba faaxeen lafatti isaatii. hafnaa jireenyi qaalee fi. Hmm? Hin fuudhu jee duba akkanuma dhaabbannee hafna. Sanii jecha maal godhuu qabna guys nuti faaxeen. Warra agarteemi amata 4 amata 3 jaarsi isaanii haammachaa bulan. Bakka isin hiikee amma taraan teenyaa nuuf obboleeyyan keessaniif gad lakkisaa. Duraan jaarsa namaati ilmaan qaba abbaa ilmaaniiti narra guddaa jennee bira kunnaani amma hin jirtu. Eshi. Isiniif gaa isin taraan teenya amma. Tana deebisaa faamirraa eeggatu. Maammadoon Tana jireenyi deebisaa qaalii jee jira. Nuti faaxeen immoo faamirraa salaamee eeggatu. salfii bahuu qabna. Akkana dhaabbannee naafnu. Guys salaamee Hiriira salfii baana baatan. ishee tiktook irratti. Women. Qabbana isitti hima. Obboleettii tiyya nuti fuudha hin sodaanne nillee hin jibbine. Ayyee. Dhagahi osoo lubbu bootaan godhu huddu bootaa godhuun gabrummaadha. Kanaafuu Ara. ati ka huddu bootaa godhu rabbi sitti haa qabu nutis lubbu bootaa goona. Yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa salaam. Deebisaa quubsaa. Nagaraan dabaru. Namnaan hin dhufe wallee takka itti si gadhiisuudhaaf muciyyoo harma shungurtaa nagarraan dabbaa lullulta nagarraan dabbaa lullulta. Nagarraan dabbaa lullulta. B B A A L L L Balal A Balal A Balal What? Aw callaan qabdani. Aw wallahi ka shuunan taran. Wallahi ka shanin qaba. Maal jechuudha? Wallahi illee ka shuunan hin qaba. Laaqana laata loo Waliin deemnee. buusa. Waliin buusa laakanatti nyaanna. Dhaabbadhu dubbiseetiin si. Akkam akkam isa? Aw kiyyaan barakaa gurguddaan deemaati irraa baasee. Kiyyaan afaan keenya hin beeku saamee waaramuu lalee. عين رديكس كلام علي يا عم نمشي اكل كل نفر دفع 100 100 انت دفع 100 انا دفع 100 كويس معك 100 بس ايوه عم ماشي Amma ishee. اهو يا عمر ما ادري اه مالكني هرب مامي يا Oos damaa. Maallaqni haraamuma mi'aawa. ايش ما فلا اه يا انا اجرب اني خلاص ابغى عيبتني ما انا فتح عاد كل نفر يمشي بيته Aboo hotta hotta. Yaa Oromoo soso alla nu dhumatte. Ijoollee afaan Oromoo hin beeku seetanii. Wallaahi billaahi tallaahi. Diinni jaarsa Eshi. kiyya Wallahi. diina kiyya. Eshi diinni jaarsa Firri keenya jaarsa diina kiyyaas keenya. fira kiyya. Aha. Dhabdi jaarsa kiyyaas dhaba tiyya. Dhibeen Eshi. jaarsa kiyyaas dhibee tiyya. Dhibee ta'e. Fayyaan jaarsa kiyyaas fayyaa tiyya. Fayyaa ta'e. Qabeenyi jaarsa kiyyaas qabeenya kiyya. Qabeenya ta'e. Eshi. Jaartiin jaarsa kiyyaas jaartii tiyya. Jaarsi kiyya yoo heerumte ati jaartii tiyya. Wanni isaa martuu waan kiyya waan ta'eef. Bakka. Hoggaas ati jaarsa isiin jaartii ta'e. Oh, beauty. Must learn a lesson. This man! Itoophiyaa keessatti sababa qaala'insi jireenyaatiin dhiirti kan fuutu osoo jaartii hin taane liqiidha. Liqii sanuu namni nu kan nu dhabame. Jaartiis ni fuuna, liqiis ni fuuna. Itoophiyaa keessatti digirii ka qabu caalaa borcii ka qabutu kabajama. Haadha raawwa. Garuu Itoophiyaa keessatti digirii ka qabu caalaa borcii ka qabu kabajama. Ka borcii qabu caalaa ka digirii qabutu kabajama. Abbaa maal taate? Tole yakkamaan si. Eeyyaan kabajamoo abbaa murtii. Yaaqqoo torbaattee asitti argamuu kee ni amantaa? Lakki soba haadhoo ishee annaan ilmoo yaada jala yaati. Baleetii tiyya. Dhiirti hundinuu si jala deemuu waan bareedaa sitti hin fakkaatin. Sababni isaattis meeshaan rafni maamila heddummaataa. Meeshaan rarrifni maamila heddummaatti. Kanaafuu dhiira si jala baay'inaan si jala deemtu sun rakkishummaa keetiin si jala deemti jechuudha. Kan hin jenne. Obbolii sababa maaliitiif abbaa manaatiin gargar ba'uu filatte? Kabajamoo abbaa seeraa akkanumatti hin jibbeessaa ana addaan nu baasaa. Yaa obbolii dhaabbaddu duukatti hin jarjarini akkattuu dhiirti qaala'itee jirti booda isheen hoyta. Dhiisi nurraa kabajamoo abbaa seeraa kanarra dhabuma sana irra jira dhaba dhaba beekte obsita. Dhabarra harkataa wayyaa taa'e. Jibbisiistee wantal jaarsa yoo badii qabaate nutu gorsa. Dhiisi kanarraa jarsa afaan boorsaa rabbumaan qaba waan qabu jaarsa ittumaan hima galgaluu narraa namni waan gorsa. Afooshaa gandaa si fakkaate iddoo haasawaa dhukkuba nuufi miiyoonni barbaadde dawaa. Dhageessii fi dhimaa rakkoo gurbaa waan takka hin danda'u yeroo jira fuubaan siree gubbaa. Hin dandeessu mana murtii keessa sobuuf kijibullee dubbiin tun dhugamoo sirra keessa abdullee. Waynuma kijiba dubri zabana siree hin qabnu nuti lafa hojii rafna. Kanaaf Laal fotoleen tun si mul'atu. Saayiba gurra ulfaataa. Mee pospoota naa banaa viidiyoo takkaan galaksu. Ee maate. Pospoota naa banaa jee anaa si bana saayiba baay'ee qabadhu. Aboo na dhage kan kiyyaan kun naan. Ee maate. Kiyyaan kun naan ta'uu ofirraa hin. Kiyyaa kanaatu siin taane. Firee, kottu hin deemna. Xiyya ishiin hanta. Abbi, hingaa bakka taphatanii miti firee kottu hin deemna. Tapha keessa kun maal xiyya sun jechaa laati? Yaa gurbaa. Yaa yaa gu. Afaan banta. Afaan banaa erga. Maal akka achitti rarraatame cayyoo harkaan hin qabdu. Fudhatee of akkamitti afaan hin banne. Qabduu harkaan. Hin qabduu harkaan. Akka dhudhuma jirta Micay deema amma fuuldura. Beeli botti tiksee takkatti irraa fudhata abbo. Hin boossaa immoo cufa. Qalba bisi. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa viidiyoon keenya qaama hanga ammaatti daawwanne kana fakkaataa viidiyoo biraa qabannee hanga walitti deebinutti nagaan jiraataadha. Walumaanuu warri maatii keenya hin ta'in subscribe godhaatii maatii keenyatti dabalamaatii kofla taphadhaa isin.